otoo sin ta'e maal goota otoo na ta'e maal gootan maal gooname carraan obboleetti keenya mudate kun otoo sin mudate umurii keessan malee gaafa harka namaatti galtan umurii keessan malee gaafa sireetti galtan osoo fiigdanii quufiin qixxee umurii keessanii osoo hin jiraatiin gaafa sireetti galtan gaafa harka namaatti galtan otoo sin ta'e maal gootame carraan obboleetti kana mudate otoo sin mudate maal gootame maal gooname dandeessanii dhaabattanii yaadame baay'ee nama gaddisiisu akkaaf akka nama wallaalchisiisu bakka nama wallaalchisu akkatti dubbatan akkatti nagaan daganne harka fuunee nageenya raara jaallu waaqayyo isiniif haa baay'atu hordoftoota kiyya akkam jirtu nagaa keessan ana obboleetti keessan boona entertainment warri maatiin taane asuma maatii ta'a laayik godhaa shir godhaa obboleeyyan biyyaa hin ba'iina dhugaa rabbii biyyi hammamaa ulfaatu rakkinni biyya hammamaa jiraatu beelli biyya hammamaa jiraatu rakkinnis dhukkubnis duutis biyya ofitti bareeda elaa obboleettiin kun rakkinuma nuti argine sanallee gadadooma nuti argine sanallee daddarbarnaa nuti argine sanallee beeluu nuti argine sanallee biyyi ormaa hamaasaaf gaarii isaa osoo addaan hin baasiin qilleensi biyya ormaa maal akka ta'e maal akka hin taane osoo adda hin baasiin kunoo umurii ishee malee sireetti galte yaaddaniittu waan isin karoorsitanii baatan waan isin yaaddanii dhuftan waa biraa waan dhuftanii gaafa kotteen keessan biyya ormaarra qubatu wanti isin mudatu waan biraa duutee gatamtee dhageenye ajjeesanii dhoksanii dhageenye baddee bara hamma kanaa hanga hamma kanaa bilbila hin dawwallee dhageenye kalee baafatanii maal godhanii dhageenye kunoo miila kutaniis dhageenye eenyu akka kute dhuguma mucaan kun dhukkubsattee dhukkubni ishee kun ariifachiisaa ta'ee dhukkubni ishee kun akka waa biraatti hin jijjiiramneef dhuguma miili mucaa kanaa cite hayyee seera kamii kan osoo maatiin hin farramin yookaan abbaan manaa yookaan obboleetti aaliin osoo hin farramin yookaan osoo isheen of bartee hin farramin namni qaama namaa muru seera kamne biyya eessaatti mee moo seerri kan nama keenyaa kun seerri kan Itoophiyaa kun kan addunyaarraan adda kan keenya duuti keenyas adda miindaan keenyas adda ilaalcha gadi aanaa kan nuu qaban unuuf ajjeesanii kan nu gatan nuu miindaan gadi aanaa kan qabnu unu seerri keenya kan nuu hin kabajamne unu mee nuti maal gooneeti mee maal yakkineeti maal balleessineeti mee yaada rabbii jedhaati umurii ishee kanatti uumamaan osoo hin taane harka namaan osoo galgala keessa ta'ellee bareedame otoma biyaansi waggaa 35 booddee waggaa 40 booddee waggaa 50 booddee lukaaf harka dhabdellee galgala keessa jedhama mucaan kun guyyaa keessa yerootti fiiguu qabdu yerootti dalagachuu qabdu yerootti of qopheessuuf qabdu yerootti gaa'ila ishee tartiiba galfachuu qabdutti yerootti jireenya isheef yerootti dhala isheef galaa kaa'uu qabdutti yerootti jireenya ishee karaa galfattutti gaafa dhaqxee harkaaf miila dhabdee harki ishee laamsha'ee miili ishee lamaan citee sanuu biyya ormaa keessatti biyyi jechi kun maalii jedhamee himachuu hin dandeenyetti sanuu nama haaraa sanuu nama afaan hin beekne sanuu nama dubbatee dhageeffachuu hin dandeenye gaafa akkas taate teessu maaltu isinitti dhaga'amame abdii isiniin kutachiisu biyya lafaarraa jireenyaaf abdii nama kutachiisu inumaa seexanni bara 2026 yookaan bara 2017 keessa jiru kun seexana hamaa bara hamaa yakkamaa abaaramaa hamam nama gaddisiisame hamam ulfaatame carraan kan keenya kunoo carraa maaliiti carraan nu Itoophiyaanuun carraa maaliiti kan du'unutu kan wal nyaatuunu kan walii galtee hin qabne unuu walumaa galatti
wanti godhan hin jiru. Takkaa taatee takkaa baatee takkaa ishee mudatee warri haftan wal irraa baradha. Obboleeyyan biyyaan ba'ina keessaayyuu Saudi Arabiyaa hin deemina. Obboleeyyan biyyaan ba'ina keessaayyuu Saudi Arabiyaa hin deemina. Dhugaa Rabbii elaa rakkinni jira. Kaleessamaa haati keenya abbaan keenya biyya ormaa baanii nu guddisanii barumatu fideef malee yeroomatu akkas ta'ee dhalootumatu akkas ta'eef malee haati keenya abbaan keenya biyyaa ba'aniitii kan isaan nu guddisan. Aarsaa kaffalanii sabbata hidhatanii qotanii qochisiisanii qoraan baatanii kasala baatanii nagadanii gullitii taa'anii haraqee baasanii farsoo nagadanii biqila nagadanii asiin nugaan nu garuu walumaa galatti biyyaan ba'ina. Keessaayyuu ijoollonni waggaa 25 gadi jirtan, ijoollonni waggaa 23 gadi jirtan, ijoollonni waggaa 20 gadi jirtan dhugaa Rabbii biyyaan ba'ina. Keessattuu ijoollee mana 10 keessa jirtan immoo inumaayyuu yaadina. Sababiin isaatu naasutu jira biyya ormaa kana keessa. Ifannaa haadha ormaatu jira. Ifannaan haadha ormaa sun ammoo akka isin yaaddan sana miti. Nu fakkeenyaaf warri sun dura jirru hamma tokko bara nuti keessa guddanne sunii fi barri amma isin keessa guddachaa jirtan kunis tokko miti. Biyya keessatti qananiitanii guddattanii waan barbaadan gaafattanii argattanii guddattanii. Kanaaf biyya ormaa kana keessa immoo sana keessaa baatanii gaafa dhuftan immoo asitti hifatamuun feetanii waa hedduutu jira jechuudha. Balaa kanaan alattiyyuu wantoonni hin beekamiin, wantoonni xixiqqoon, wantoonni isin irraa quba hin qabaati wanta hedduutu jira jechuudha. Fakkeenyaaf amma hojii kanaan dura nuti dandeenye dalaguu turre har'a ijoollonni baay'een rakkannee warri jedhan waan nuti kaleessa gadda dabarsine sana namoonni dabarsuu hin dandeenye, namoonni dabarsuuf hin damdamanne jiraachuu danda'anii jirullee jechuudha. Kanaaf iyyuu obboleeyyan xixiqqishuun akkasii kun dhugaa Rabbii biyyaa hin ba'ina. Biyyaa hin ba'ina. Dhugaa Rabbii barattanii didee carraan keessan nagada. Nagaduun ammoo isa guddaa sana miti. Gullitii keessa taa'aa dagada. Dhugaa Rabbii mana namaa hojjedha sana wayya. Sana wayya. Dhugaa Rabbii fakkeenyaaf amma biyya keenya keessa gaafa laaltan keessa ijoollonni baadiyyaa jechuudha. Ijoollonni baadiyyaatti dhalattan fakkeenyaaf akka duratti sana namni mana namaatti guddatu, dubartiin mana namaa dalagdu, dubartiin mana namaatti barattu amma jirtu jechuudha. Amma jirtu birrii hanga barbaadan laattanii fi yoo barbaadan iyyuu amma naman argattanii jechuudha. Sababiin isaatu daa'imni gaafa lafaa ol baate hunduu paaswoordii qopheeffatee mataa qopheeffatee biyya alaa ergata. Haati ilmaaf naatu, obboleessi ilmoof inna'u bakka hundumtiyyuu birrittii achi dhuftu sana. Intalli abbaa abaluu deemte ilma abbaa abaluu deeme, intalli abbaa abaluu ilma abbaa abaluuf akkas goote, intalli abbaa abaluu obboleessa isheef akkas goote, intalli abbaa abaluu obboleetti ishee barsiiftee achiin geesse maal goote malee biyya ormaa sana maaltu jira, mucayyoo kiyya daa'ima kana maaltu mudataa hin jedhanii jechuudha. Isinii galee dhugaa Rabbii keessaayyuu rakkinni isin dabarsitan amma dhaloonni amma biyya jirtan kun jechuudha. Rakkinni isin amma dabarsitan rakkina bara 2014, rakkina bara 2015, rakkina bara 2013 sana yeroo waraanni garatti ol baatan garatti gadi baatan hin qabne sana cinqii yeroo sana dhiphina yeroo sana hin caalu jechuudha. Gara fuulduraatti kan isin dabarsuu jirtan illee kan isin amma dabarsuu jirtan illee jaallattanii jibbitanii jechuudha. Baratti lukti keessan as socho'ee achi socho'ee baqachuu hin dandeenye. Yeroo sana lubbuun keessan kan darbee kan har'a geessan rakkinni biyyaa homo tokko isin hin godhu jechuudha. Baratti firatti baqachuun illee hin danda'amne. Baratti ollaatti baqachuun illee hin danda'amne. 13, 14, 15 keessa warri darbitan dhugaa Rabbii biyyatti rakkadheera kana booda rakkadheera bara sana keessa kan darbitan abidda sana keessa warri darbitanii har'a geessan jechuudha. Har'a rakkadheera gaafa jettaniyyuu dhugaa Rabbii tokkichaa hin fudhatamu jechuudha. Rakkina yeroo sana damdammattanii cinqii yeroo sana dhiphina yeroo sana damdammattanii kan har'a geessan kana booda rakkinni homaa isin hin godhu. Kanaaf biyyaan ba'ina. Kanaaf biyyaan ba'ina.
amma mucaan kun yeroo malee angalaatee jechuudha yeroo malee karaa taftee jechuudha kana booddee maal yoo taate kiraanchiitiin illee yoo deemte gargaarsi maalillee yoo godhamee fi suuqii miti miliyoonni soo dhangala'ee mucayyoo kanaaf hojiin banamee mucaan kun itti galtee qaama ishee bareedduu sana akka kaleessaatti utaaluu gammaduu taphachuu haasa'uu sana abadan hin deebisuuf jechuudha kanaaf obboleeyyan biyyaan ba'inaa obboleetti kiyya waaqayyoon isa biraa yoo dhufe akkas taate ta'ellee harkaan akkasii godhan yoo ta'ellee dhugaa kee dabe yoo ta'ellee waaqayyo dhugaa kee isiif haa barbaadu waaqayyo akkuma jirtu kanatti akkumatti haadha keetti nagaan si haa galchu warra haftan immoo waaqayyo bakka jirtanitti isin haa eegu an obboleetti keessan Boonee Entertainment